Waada jechuun nama kuma meeqarratti biiftuu kaadhe bar mana makkiitti dhageessu nama kuma meeqarratti nama biiftuu kaadhe bar. Waan biraasamu. Ani immoo amma waada kan waraabamamu meeqasamu. Nama dhugaa dubbachuuf biiftuu fi waada wal fuudhu gaafan jedhee faatiin maa baay'ee shakkii guddaa keessa nagarsiisa. Akka mana caraqaati baay'ee. Nama manni caraqaa gama bangistiin diiguun beektu. Yaada keessa ta'e. Amma jechuun amma Maammadoon asii amma hin milikabe dhilloo talbaadha si galee dandeen taa'u Maammadoon biyya kanaa ishii nama laphee ishii ho'aadhaa jaalattee ittoof kennite Maammadoon asii immoo bakka talbaadha nama harkaaloo si galee. Dirreetti jigde qabeenya kanarratti dirreetti jigde irratti of gattee shakak jedhee yeroo tokkicha moosii harkaan bitti dhalii galee. Ati figaa shobseen ikkoo si jammari Maammadoo kanarra dhimma qabdu. Yaa ta'u. Nama biiftuu wajjin ganaa Anama biiftuu wajjin ganaa hojii gurguddaa hojjenna baasee isa qoosaa odoon ta'e hojii gurguddaa hojii boonsaa biiftuu. Ameen. Bilbilli kee porofaalii jala hin jiru hin godhanne. Bilbila porofaalii jala godhii karaa keessa na dubbisa namaan jedhi kaza hojii gurguddaa afaan hojjenna baasee ni fatisee galee. በጣም ትልቅ ስራ አለ እኔና አንቺ ጋር በአማርኛ jechuun hojii isaan namooti yaadan kana odoon taane hojii hedduu jira. Namoota amma waan biraatti jallisuu danda'u garuu isaaf osoo hin taane amma waadan akkuma abbaa manaa keetti iyyuu haa ta'u rakkina takka hin jiru baay'ee. Kun immoo ganaa hojii guddaa faana hojjennaa. Eenyumaa inni banamarra taa'uun kuchiree saaksii dhiisee Quxurii qaba waan ta'eef fooloo taasifadhaa nama hojiiti akkasumas wantoota adda addaa walitti gaxxama. Kanaafuu maal gaxxama? Giximee sanuu dubbadhume fayye. Ani amma fakkeenyaaf amma reediifama gaafachuu deematee silaasi waraabee tana eefiu moominte anjiru san gidduu si galchee tanan silaarra dhibba lama ture garuu obbaraarti dabdee si galee. Ani waraabin jedhee tanan daddafee ol galchee beeftu sila jala taa'ee waraabaa kanuma walumaan haa waraabamnu dheetu mangash. Hidhiin na dadawaa jiraan adii saameen waan an ta'e beekuun. Maa? Areehe. Okay, nyaata kalee ta'uu hundi dhugaa nyaata fi xiqqoo Yaadi si gurshaniisis. Anoo nyaadde gororeetu mana fi. Saamii baga dhagaan dhufte haadhoo ko. Yaa saami. Naante? Achi qabi biiftuu achi qabi. Waayne geetaan misikiri lakkaa hidhiin kee bareedu naante. Intalli kuma buufte ante fayyee. Waan dibdee abbaa shaate natu beeka dhiisi. Innaa dhugaara biraa chaabiskiin dibaddeen beeku lam. Iishu bakka. Kunyunnunnu. Karaa kana hiyyanna dodoo. Iishu bakka bojii jibo. Saamii dhiisi nama balleessee jira aaruu dhiisnee miti saamii. Waa meeqa jira barnaa fedhii ilaallatti nurratti intalli. Guutta malee dhimee jedhe. Siree nyaachisuu qabdee biiftuu. Guutta malee yaa fayye. Inni irbaata gaabbasuu qabaniif narraa fudhatanii dammoo obbolaa miti himaa rakkoo qabanaan jedhu xiqqoo naftaranii. Obboleenya babbaa manaa fi irratti jiru. Asumatti illee gaabbasuuf jalqabdee jirta hoo. Dhaggeeffatu sitti nima. Qeessi isaan ittiin bulcheessu namaan saabdee waan beeka tuttuqu. Maal fakkeenya maal fakkeenya mana rifeensa dibaan. Labsaadha
ati seenu sabdani. Naman taatu ati biftu. Ay keessa durreetti dhiisi bakka haa ta'u. Eessicha sabdani waan meeqa tuttuqa kazaama yoo gumaa lagi. Abbaan koo gurfamaa ture bilbanya Waada na sinjiraatiin nan hima immoo deemeen hima. Gedeen isaanuu lubbu garaa dhukkuba. Sibiraa fuudhanii deemanii. Maana biraa fuudhu manumaa fudhatanii dhaqanii. Kana kaadama abbaa manaa kiyyattee deeggachaa taaree kan. Sigalee. Dhiibbee lubbu beekaa harree jiran dubbannannee. Giiftii koo laphee sii qophaa'e kanarratti. Anna barbaadu kun eenyu marii? Dammeen beekti waan namaan ishee barbaadu laphee ishee eegaa jiru beekti dammeen sitti himuu dandeessi jechuun asirratti nama hedduu Qola sii godha dhiisi bakka lubbu. Kazzaa Ali dammeen Ammoo waadadha walitti na aggaacha egaa guutti malee jechaati. wayii akkam nagaadha oko Hombe saameen isla haadha manaa hin qabdu safuun sabbaa manaa hin qabdu meesha wal fuudha. Mucaan torban booda Itoophiyaatti argita. Torban booda Itoophiyaatti argita saami Dubaay gadi. Baay'ee gitta heeruma sunniinoo. qabnu biiftuuf qabnu Walaa kabanyoo jedhan malee ila bira ta'a. Safuu walaa kabanyoo xiqqoo ishee mirgadi jedhee meeqa tokko eenyutu jedha akkas hin kuuftee midhamu. Dhaggeeffanni safuu sitti hima. Jaalibsaa sana argeef seenaa safuu danne. Jaalibsaa sana argeef. Kataa gaafa yaadu isheenis irra aggatti innis nama aggata waan ta'u kuulama waliin bula jedhee ta'e maasaa bajijjiiree amma saamii kana wayyaaf. saamiin lafatti hafeen jedhan eessa dhageesseeti luqeetti Fuula tattafee miti wal jaalachuu qabdu dirqama inni. nama tokko hin jaalladhu Beefo maal jedhaan seete gaafa ishee manatti ol deebite lakki yaani gaafa nasbeesaa guuti jedhu maal hin dhagahu kuni biyyeen isaa nyaattu gaafa ishee jettu maalan godhaan Saamin immoo harargeedha hin fuudhee bardamne. Sanyii maatii malee fuudhadha guyyaa wayyaas keessa taa'e. eessa dhageesse Gii kana malee fuudhuu. Waayyoo haadha Saamin hin geenye nama gaa'ela hin geenye fuudhi jedhi jaalladha. hin geenye daa'ima mucaan reefu osoon hanya kamin liqimfamte saami Haala guddatu. ganaadha harargeedhaan eeggadhaan harargee fuudha siinaa gahu nummoo shinnootee siinaa abshir Gini asaabdanii amma gaafu malee. Safooti masaanuu taata. Ganama kaanii qursee hojjeta sun jaalatu. Kana eegaa jirtu laala. Amma akka sa'aatii biyya kanaatti sa'aatii shanitti fakkaatee qursii hojjechuu qabda. Gaafa baadaan ganama ka'e jette ka'uu qabdu ofiin beektee si galee. Ofuma keetiin beekte. Inciis ta'uu ta'e dhiitee of jalaa agarsiifaa ture. Dhuguma. Amma kana salaalee abatanyaadha salaalee damme Dhaggeeffadha. damme Viidiyoo riikardii tokkummaa miidiyaa san jedha tokko geessanii nante. abuna dhaggeeffadhu damme nan dhaggeessu dhagaan jira mee dubbadhu Baabi dubbattu ati of course ta'u sirma waanni tanaffasi sumarraan tanaffasu barbaade dhugaa ekkoo dubbadhu dubbattaman Lafatti